Khaalid mujaahidoota fuudhee bu'ee karaa. Allah. Barcok. Soomalee ajaa'ibsiisee jira ammoo. Umarran ta'in ergamuun isaanii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota Carcar Vaayil. Har'a akkana babbareedanii eessa deemuu deemtanii jechuun keessan hin oolamu gaa. Har'a sagantaa vlogii keenya kaarraatiin Anawaaris ni jira. Iddoo seena qabeessa, iddoo bareedduu ta'a. Daawwannee isinis daawwachiisuudhaaf egaa akkanatti bareedee sunnaa rasuulaatiin sallallahu alaihi wasallam akkana faayamnee haga bahu jennu egaa. Waan hundaafuu haga dhuma sagantaa teenyaa nu wajjin turaadha. Nu wajjin turtii gaarii. Eessa fiida? Callaan hin seenne callaan. Aboo haadha dhabii barbaade maali seera isaa? Maal barbaaduu jirta? Aadaa istaabilizera jira. Eessa jira isa? Aboo maali beera isaa? Naan barbaada. Aboo meeshaa kana kakkaasee bara. Wayina aarsaa wanni. Aboo gabboo jennee haada dabnee. Gisee takka walitti deemna. Anawaar. Soomalee daddabsiisee jira ammoo. Maal si dadhabsiisa boo? Daddabne. Akkamitti? Maal labde? Barcok. Aboo gabbee gaati. Haa gabboo jiru kun qabu. Hai maali si maa godhu? Maal jirta? Ila natti isin dandeessisu. Haa abada boo. Ramadaanni baranaa akkam jecha? Ramadaanni hedduu bareedaadha. Jallisu jirtaa warra. Aayee kun akkasitti. Akkasuma akkas. Bareedaadha. Akkasi. Idaan akka halluu jiru badeen. Nashiidaa takka waa. Taburqaa fi buttaa sun mota normaal. Samutti jeena sitti. Khaalid mujaahidoota fuudhee bu'ee karaa dhaqee achi ga'ee wal qunnamee jiraan musannaal muhaaristu achi ture duraan gootoowwan qaqqaalii ta'an jira. Walaloo eessaa fuudhee eessatti? Maal jechuudha? Jiraa jechuudha maal jechuudha? Aayee ati itti fufi ati itti fufi. Umarran ta'in ergamuun isaanii. Kaaf gaafas godhee goytichi guddaanii. Wantoota xiqqoo ta'an lakkoo isaanii. Jara kuwaateef jabinni imaanii rasuula bira dhaabbatan waa hundaanii. Akkasiin leenjisan sayyidu lamiini haqiiqaan aqiidaa kun namaa gallaanii. Seera rabbii malee duuta mutiini seera namaa baasuuf hin danda'u namni. Wayyaa raayyaa. Anoo maaliin deemu jirraane? Jettiin deemu. 25 47 89. Private jet jechuudha. Mana hirribaa qaba. Duuba asiinis iPhone qaba iPhone. iPhone qaba. Bareedudha. Jettii mana hirribaa qaba mana fincaanii qaba. Foddaadha gad laal addunyaa. Gallaali addunyaa. Addunyaa gallaali. Maskoota. Waaw. Namni xixiqqaa tokko gogaa gallan. Mul'atu bisa irraa gallaali. Gogaatti naqii jabatii xiqqaa. Illee faayilee agarsiisa. Baay'ee keenya. Baay'ee keenya kana hanga bakka itti deemu geenyu akkasuma wanti booraan wanti biraan jenna ammallee bakka itti deemu geenyu bakka itti deemu tun bakka addaati bakka seera qabeessa akkasumas waan baay'ee jireenya isin garsiifna akka irraa gammaddan illee abdii qabna uummata qashtii uummata bannaanaa faana biraa isin jenna ammallee irra deemuudhaan subscribe godhuu akka hin dagatin dhaloota subscribe godhuu hin dagatina callaatu subscribe godhuu hin dagatina. Maal ta'e? Akka fedhe dalagataa kunis ni dabra. Amik. Habibi, come to Dubai. Habibi, come to Bachara. Maal eeggachaa jiru? Metro. Maal eeggaa jiru? Metro. Metro maal? Metro waan akka bofaa lafarra fiigu takka. Moo maal yaa'in metro? Mana walitti hidhame guddaa. Isin kunillee keenya ni jettaniira. Boofa jireenya irraa ilaalamee ni jettaniira qaanfattanii. Baabura jennee keessa seenee jirra. Deemuu jirra. Fakkaataa meetrooni. Uummanni kun biyya tana Ummu Duniyaa jedhanii yaamanii ni Ummu Duniyaa jechuun biyya haadhaa jechuudha misa. Haadha biyyaa. Haadha biyyaa jechuudha yaamanii. Ane. Uummata Asobe. kanaa hojii jirra. Waan soomanan na jira. Ati soomana maali? Hin raabbanneessa? Waa Ummu Duniyaa. Oromiyaalleen Abu Duniyaadha. Haadhiis yaa. Oduu Ummu Duniyaa taate. Oromiyaan Abu Duniyaadha. Soo kabajamtoota daawwattoota keenya ammaan kana meetiroo keessa jirra. Akkuma meetiroo irraa buunetti naannawa bakka itti deemnu san ni geenya. Achirraa egaa waan isin garsiifnu maal akka achi jiru walumaan laallaa waliin turtii gaarii godhaadha. Koottaatii meetiroo kanas horaan waliin deema. Hunda keessanii tikeeta murree jira. Wanni isin irraa eegamu yoo jiraate namaa wajjin deemtaniituma iddoo nuti deemnu kana daawwannee waliinis daawwachuudha. Nu wajjin turaan afeerraa teenya. Sheekana Hussein. Egaa kabajamtoota hordoftoota Carcar Vine akkuma waanti isinii galletti kun iddoo seena qabeessanitti dhiyaachaa jirra. Waati kumaan nu hafee asuma duubaa misa? Yaa gahu jira nu wajjin turtii gaarii. 1, 2, 3, yo-yo! Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya bakki itti argamnu tuni bakka seena qabeessa Masril qadiimaa yookaan oldest Masri jedhamti. Bakka seenaa qabeessa yookaan seenaa yoo xiqqaate seenaa waggaa 1500 ol bakka qabdu gaa faranjoonni biyya garaagaraa irraa Ameerikaa irraa bakka adda addaa irraa dhufanii daawwatan. Garagalchi kaameeraa agarsiisu turistoota nuti immoo asumaan gama Carcar Vine isin daawwachiifnaa nu duuballee halaalaa jirtan faranjoota turistoota jechuudha. Hanga dhumura qophii keenyaa nu faana turaadhaa waan ajaa'ibaa hedduudha isin agarsiifnaa isin jaallannaa. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya ammaan tana naannawa masgida Amr ibn al-As sahaabaa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam gaafa khaliifaa Umar ibn Khattab kan ijaarame jechuudha. Kuni muuziyeema bira geenyee jira amma karaa naannawa masgidaa dhiyaannee jira. Masgida illee isin daawwachiifna. Kan nuti isiniin jennu hanga xumura qophii kanaa nu faana tura waan hedduudha isin agarsiisu teenya itti hafuuf nu imala keenya. Egaa kabajamtoota hordoftoota Carcar Vine, imalaa guyyaa irraa keenyaa kun akkuma waati isinii galletti egaa iddoo seena qabeessa kanatti argamee jira. Iddoo seena qabeessa kunis, masgiidni kunis masgiida Amr ibn As jedhama. Masgiidni kun yeroo ijaaramutti egaa Amr ibn As yeroo jalqabaatiif gaafa Aleksandariyaa magaalaa xarafa biyya Ijiptii yeroo bananitti masgiidni kun kan ijaarame. Sababa saniin masgiidni kunis maqaan isaadhaa Amr ibn As jedhamee kan moggaafameef. Yeroo ammaa kana addunyaa irratti maqaan isaa Amr ibn As haa jedhamu malee, yeroo sanitti Masgiidul Fathi jechuudhaan hawaasni khayyaamuu ture. Maqaalee biraa, maqaalee ati amma jettu kana malillee maqaalee biraa sadi qaba. Maqaalee isaa kan as waldurumaa duubaan as keessaa qorannee kan isinii himnu ta'a. Masgiidni kun masgiidota gurguddoo Afrikaa keessatti yeroo jalqabaatiif ijaaraman keessaa tokko. Masgiida akkanatti fakkaatu masgiida Najaashitti aanee masgiidota biraatii wajjin masgiidota ijaarame keessaa tokko, akkasumas zamana Khaliifaa Umar ibn Khattaab Islaama bulchaa turetti egaa Amr ibn As kan fatii Iskandariyaa godhe masgiidni kun asitti ijaarame seenaa guddaa qaba. Masgiida sahabaati, bakka sahaboonni ejjetan ejjenneeti nuti kaabmaan tana sagantaa kana isinii dabarsu jirru. Masgiidni kun dheerinni isaa meetira 120, bal'inni isaa immoo meetira 112, imaaraalee gurguddoo afur qaba. Mee waan keessa jirullee walumaan laallaa, masgiida zamana sahabaa ijaarame. Masgiida kana egaa wanni masgiidota biraatiin adda isa godhu yoo jiraate, masgiida yeroo jalqabaatiif biyya Masrii yookaan Ijiptii keessatti ijaarame ta'uu isaati. Akkasumas bataskaana guddaa wajjin wal cinaa kan jiru jechuudha. Bataskaana guddaa Ijiptii keessa jiruu fi masgiida guddaa Ijiptii keessa jiru wal cinaa jira. Akkasuma keessa isaallee seennee kan laallu taanu faana tura. Kophee kaatanii kopheellee as keessee namaaf Where are you from? Where are you from? Welcome to Egypt. Akkuma laaltan kana yeroo hedduu ni taphatanii, taphni isaa bishaan irraa adda bu'uura. المسلمين زي بعض، لا اله الا الله. ربنا يبارك لك. افطروا معانا النهارده، افطروا معانا ان شاء الله. Akkuma agartan egaa kun seensa isaati. Kun seensa isaati. Keessa gad deemnaa, kun jechuun akka barandaa jechuudha. Gara haaromfamaa jira. Haaromfamaa jira. Keessa isaatiin faana tura keessa deemnaa. Namoonni illee akkana Masgiidni kun keessa bareedaa jira. Ramadaan akkanatti as keessa boqotanii haalli jiru haala bareedaadha kan waliin ilaalu jiru. Egaa masgiidni kun yeroo ijaaramutti hulaa jaha qabaachuu ture. Bara baraan, jaarraa jaarraadhaan, akkasuma mootummoota dhufaa dabraadhaan haaromfamaati kaas gahe. Ammaan tana ammoo hulaa meeqa qabaachuu isaadhaa kan waliin ilaallu ta'a. Akka Usaabuu eegallaa. Lama. Hulaa takka achiin seennee hulaa lama otto. Namoonni gaafa irra wayya garuu meeqa akka ta'e. يعني هنا في ادي 1 2 3 3 دي الساعة 8. في 8 8 صح؟ 8 او 7 حاجه. كنت من زمان 6 عشان كده. تقريبا. في 8. اصلاحات وتغيرات كتير بتحصل فيه، بتحصل. شكرا، افطروا معانا. انتوا منين؟ صوفيا. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. Hulaan isaa jaha ture, amma saddeet isa. Hulaa saddeeti. Hulaaleen baay'een ni jiranii jee hin banamu malee, hulaan banamtu garuu Saddeet qofa. Saddeet qofaa. Haaromfamaa dhufu jira waan ta'eef jecha. Amma laala, masgiidni guddaan kana asiin cufamee jira, haaromfamuu jira. Masgiidni guddaan haaromfamuu jira. Already. Guddaan achiin jira. Waan ajaa'iba isinitti ta'u, masgidni kun bara 564 keessa. Kaafiroonni yeroo san turan ibiddaan gubanii turani. Sababa ibidda sanii guyyaa 45f osoo addan dhaabbanne gubatee ture. Gubachuu ture guyyaa 45f Islaamonni illee yeroo sana waan humna hin qabneef dhaamsuu hin dandeenye garuu sa'a sanitti mootummaan ture mootummaa Salaadiin Alaayyuubii natti fakkaata. Yaa, Salaadiin Alaayyuubii. Ibidda san irraa dhaamsuudhaan masgida kana haaromsanii jiranii. Haala isaatii fi keessa isaallee haaromsanii. Ammallee yeroo nuti amma dhufnu kanallee masgidni kun haaromuu jira. Hanganaa miti adda muranii itti fayyadamuu jiranii. Achi duubaan as duubaan qubbii sanii paartiin irra guddaan haaromuu jira. Akka kaameraan viidiyoon isin agarsiisutti. Ol fincaa, ol fincaa. Kun fincaa fi callaa kee kan kun kiyya ol fincaa. Kiyoo, kiyoo. Gar fincaa. Tole egaa kabajamtoota daawwattoota keenya egaa daawwannaan masgida Amr ibn al-Aas masgida gaafa sahaabotaa masgida gaafa khaliifaa Umar ibn Khattaab keessa egaa ajaja Umar ibn Khattaab ijaarame keessa jirra. Qophiin keenya guyyaa irraas kana fakkaataa masgidoonni kana fakkaatan baay'een biyya kana keessa ni jiranii. Masgidoonni seena qabeessi ta'an kana qofaa miti hedduu jira masgidoota adda addaadha. Iddoo seena qabeessa jaarraa hedduu lakkoofsan hedduu jira. Sagantaa fuulduratti insha Allah yoo rabbi jedhee waliin daawwannu ta'a. Yaa masgidni kunis gaa haaromfamuu jira silaa fageenyaan keessa isaa seenee gamas isin garsiifna. Dallaan itti ijaarameeti gaa haaromfamuu jiru. Dallaan ka'ee bu'uura bakka masgidni sun dura itti kaa'ame dallaatu irra jira silaa isin garsiifna dhufneetiti isin garsiifna asumaan kana waada isiniif seenna. Gamatti aanu immoo torban masgida biraa masgiduma kana fakkaatu isiniif qabannee dhufnaa sagantaa kun yoo kan isinitti tolu ta'e kana fakkaata gaa Ramadaan ammallee irra deebi'uudhaan guyyaa ja'affaa irra jira akkasuma bisa Ramadaana guyyaa meeqaffaa irra jira. Guyyaa ja'affaa. Gaafa irra jirra insha Allah. Baga isiniin ga'e warra waan Ramadaanni kun qabu hunda argatu rabbi nu haa godhu. Haga sagantaa masgiida iddoo seena qabeessa ta'e biraatiin haga walitti deebinutti assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ramadaalaan illee boortiin isaa qannatu. Namooti jiraarra hedduu kan takkatu jiru. Namoota keenyaa jiru. Quraanni dura keessan malee ijee qawwatu sun imaamota hidhachuun beeku. Adaara baattisaniif. TikTok dalaguu jirta? Amanuu baatullee amantii wal baree isa kami dhugaan isa kami dharri hundumaa Follow godha. Badhoo paappaa follow godha. Nan godhina. Laa godhaani TikTok irratti. Like, subscribe, share,